Maashaallaa, har'allee meeshaa original ta'ee fi meeshaa quality ta'e ofii kiyyaa ogeessa kiyyaan of bira oomishee baase, meeshaa sirriitti guutuun guututti amantummaa fi qulqullinaan irraa dubbachuu danda'u oomishee baase isinitti mul'isa. Akkuma baratame viidiyoo kan like gochuun seenaa. Warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuun maatii naaf ta'a. Warroonni maatii naaf taatan hiriyoota keessaniif share godha. Hanga xumuraatti ilaala. Meeshaa hedduu original ta'ee fi quality ta'e gatii isaa wajjin isinitti hima. Gatii isaa wajjin tokko tokkoon dhageeffadha isiniin jedha. Booda irra deebitanii nan gaafatina. Gatii hin himtu hin jedhina. Gatii tokko tokkoon isinitti hima. Isin irraa ka eegamu viidiyoo kiyya kana bichaa hanga xumuraatti like godhaa ilaalaa isiniin jedha. Na wajjin turaa isiniin jedha. Gatii isaa ta'e waa hunda isaa isinitti mul'isa. Hanga xumuraa ilaaltan malee bira hin darbinaa isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Shamarra fi jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo. Jira jirtu, bakka jirtanii nagaaf kabajaan keenya isin biraa jiraatachaa, warroonni hordoftoota Zulaa M2 taatan hundi keessanuu bakka jirtanii nagaaf kabajaan keenya isin biraa jiraatachaa, har'allee meeshaa badriyaa qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Meeshaalee kana gatii isaa tokko tokkoon hanga xumuraatti isin hima. Warroonni maatii naaf hin taane subscribe gochuun maatii naaf ta'a. Warroonni maatii kee taatan hiriyoota keessanii share godhaa akka irraa fayyadaman taasisaa isinin jedha. Asumaan haasaalee isinitti baay'isu gara meeshaatti isin geessa. Akkuma isin argitan kana algaan kun meetira 50dha jechuudha. Yookiin meetira 150 isa jedhamu sani. Algaan kun algaa filattidha jechuudha. Algaa filatti yookiin algaa zabanaawii ta'e yookaan yeroo ammaa itti fayyadamamaa jiru keessaa isa tokko jechuudha. Akkuma isin argitan asirratti mardara waan akka silkii haa ta'u, matsaafa garaagaraa haa ta'u, wanta tokko tokko, geexii tokko garaagaraa kan irra daraddataa madadaraa takka, lama, sadi qaba jechuudha. Sadiin isaatu paartii paartiin kan addaan wal qoode isa qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana akkasuma masaabaan isaa jechuudha. Akkuma isin argitan kana masaabaa yookiin komodiinoon isaa gabaabduu asii gadii kana jechuudha, argitanii gabaabduu asii gadii kana, akkasuma komodiinoon gubbarraa kun jechuudha bareedinaaf irratti tolfamee jira. Masaabaan isaa tan sharataatiin kan dalagame jechuudha. Akkuma isin argitan kana kan sharaataatidha jechuudha. Hedduu bareeda. Akkasuma immoo kan lammaffaa irratti illee isin geesse, kan lammaffaa illee isuma saniini. Maashaallah, hedduu bareeda. Yookaan diizaayiniin isaa isuma tokko jechuudha. Kan gara sirraa mardaraa qaba. Kun garuu asin ampuulii qaba jechuudha. Ampuulli lafti ifa waan ta'eef isin galaan jiru asii waraaba. Inni lafti guyyaa waan ta'eef ampuuliin isinitti hin mul'atu malee ampuulii baay'ee bareedaa ta'ee fi original ta'e ofirraa qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kanatti. Akkasumas illee masaabaadha. Masaabaan isaa kan sharaataatti isin jedhee jira. Algaan kun akkaataa istaayiliin isaa akkaataa algaa lamaatti darrabamee hojjetame, akkuma isin argitan kana kinooti. Baay'ee bareedaadha jechuudha. Algaa kana namoonni jechuu barbaadanii gatii yeroo sanii osoo hin taane gatii ammaa isin hima jechuudha. Namoonni jechuu barbaadan algaa kana gatiin isaa birrii 95,000 jechuudha. Namoonni jechuu barbaadanii gatiin isaa maaliif dabalee hojjetanii? MDFn irraa dalagamu tokkoffaadha, qalamni isaa tokkoffaadha, akkasuma waciin isaa argitanii algaan kun mataan isaa baay'ee guddaadha. Algaa flat jechuun mataan isaa, algaan kun meetira 80 fakkaata malee meetira 150 fakkaatu. Namoonni jechuu barbaadan gatiin isaa akkas isiniin jira. Ittaasee firaashiidha. Akka firaashiidha. Firaashiin kun bonded tokkoffaa originalidha jechuudha. Thicknessiin isaa 30dha jechuudha. Kun san argitan kana 20 yookiin 24 osoo ta'e as keessa ol hin bahu. Yoo xiqqaate taakkuu tokko wanta caalu keessaa ol baheera jechuudha. Algaa keessaa kan ol baheeru waan taakkuu tokko caalu jechuudha. Kanaaf isiniin jedhu algaa original, firaashii original isa xumuraa sanii jechuudha. Gatii yeroo sanii osoo hin taane ani amma gatii yeroo sa'aatii kanaa isinitti hime 40,000 jechuudha. Firaashiin kuni 40,000 jechuudha. Kanaaf isin jedhu firaashiin hundi 40,000 osoo hin taane yoo barbaadan kan 30,000 jira, kan 20,000 jira. Yoo barbaadan kan 10,000 illee jira. Garuu firaashiin tokko miti. Firaashiin kun qualitydha. Firaashiin kana caalu inumaa hin jiru. Firaashii original tokkoffaa waan ta'eef jechuudha. Firaashiin kana caalu inumaa hin jiru jechuu barbaade. Algaan milli jalli isaa akkuma sana argitan kana haalaan bareede, qalamiidhaan akkanatti tolfamee jira jechuudha. Maashaallah, hedduu bareeda jechuudha. Itti aansee qomsaaxiniidha jechuudha. Qomsaaxiniin kuni qumatni isaa meetira 2 fi saantii 44, akkasuma bal'inni isaa meetira 180 jechuudha. Inni kun kophatti irraa as baha jechuudha. Kan kophatti bahu kuni gosuuti. Argaa deema guraa bara. Achi bira dhaabadhu yeroo. Kan akkanas bahu kun bichaan saantii 60 jechuudha kophaa isaatitti. Walumaa galatti inni kun madadaraa boorsaa haa ta'u, waan garaagaraa, koosmoo garaagaraa haa ta'u, irratti kan daradaran inni jechuudha. Asiin ammoo mastaawotii qaba jechuudha. Mastaawotii garaa isaa kana keessa partition koosmoo ta'u jechaadha. Akkuma isin argitan kana isa afur qaba jechuudha. Partitioniin koosmoo kun isa afurtu jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana asirratti mastaawotii jira jechuudha. Maaliif akkana goonee fi erga dibattee kaatee booda haaluma salphaadhaan akkana gadeessitee hin cufatti jechuudha. Akkasuma teessoo qaba jechuudha. Teessoo ofii qaba jechuudha. Teessoo ofii qaba jechuudha. Dressing illee hin qabdi. Haa ta'u malee garuu isa kanallee hin qabdi jechuudha. Akkuma isin argitan kana wambarii qaba. Kunooti likkii namaatiin tolchinee jirra. Isinuyyuu argaatanii likkii namaatti mijaatutti tolfamee jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana qumsaaxiniin kun gatii ammaa isin hima, gatii sa'aatiin ittiin dalagamaa jiru 85,000 jechuudha. Namoonni dalasiifachuu barbaadanii, namoonni ajajattanii ajaja na biraa qabdanillee hin beektanii, qumsaaxinii kana nama lama moo sadii na biraa qaba. 85,000n qabsiifattanii. Asee biffee corner tana jechuudha. Biffeen corneriin kun akkuma isin argitan kanatti qaamni isii. Guutuun suuraa biffeen corneriin kun akkuma isin argitan kana qaamni gubbaa kaasee hanga jalaatti akkuma isin argitan kana mastaawutiidha jechuudha. Akkasuma cinaan kunillee mastaawutiidha jechuudha. Akkuma isin argitan kana cinaan kunillee gubbaa kaasee hanga jalaatti mastaawutiidha. Asinillee cinaan kunillee akkasuma mastaawutiidha jechuudha. Biffeen kun garaan isaa keessillee akkasuma mastaawutiidha jechuudha. Maraddaraa tokko, lama, sadi, afur qaba. Maraddaraan arfuun mastaawutiidha jechuudha. Ampuulii qaba. Garuu osoo ibsanii gubbaa isaa kaasee hanga jalaatitti mastaawutii mul'ata jechuudha. Mastaawotiin kun hin mul'ata guutuu isaatitti yoo ibsan jechuudha mana keessatti. Biffeen corneriin kun jechuudha akkuma isin argitan kana gatiin isii meeqaa jechuun keessan hin oolu. Sababa mastaawotiin itti baay'atuuf yookaan guutuun guutuun isaa jechuudha, guutumaan guututti mastaawotiidha jechuun isii hin danda'ama. Gatiin isii birrii meeqa jettanii, gatiin isii birrii 50,000 jechuudha. Sababni waan mastaawotii bichaa taata. Ittaansee caamaa maraddaraadha jechuudha. Caamaa maraddaraan kunillee qumatiin isaa meetira 2, bal'inni isaa 80 jechuudha. Akkuma isin argitan kana garaa isaa keessa illee isin mul'isa, duuba isaa ilaala. Jalli isaa masaabaa yookiin bakkee kaalchii waan garaagaraa kaa'atan qaba jechuudha. Kaalchiidhaaf jechuudha. Jalli isaa kuni gubbaan isaallee kunoo akkuma isin argitan kanatti qirtsiin isaa itti bahee jira. Qirtsii isaa kana jechuudha. Yoo barbaadan kan caalallee xixiqqaatu ni danda'a. Akkuma isin barbaadanitti jechuudha. Maraddaraan kuni gubbarraa kaasee hanga jalaatti maraddara hanga isin argitanii kana ni qaba jechuudha. Maraddara hedduu qaba yookiin caammaa baay'ee fuudha jechuudha. Walumaa galatti gatiin caamaa maraddaraa kanallee birrii 35,000 jechuudha. Namoonni hojjechiifachuu barbaadanii gatiin isaa 35,000. Itti aansee maraddaraa meeshaa aadaati jechuudha. Maraddaraan meeshaa aadaa kuni jalaa kaasee hanga gubbaatti akka isin argitan kanatti qaba jechuudha. Hedduu bareeda. Meeshaa aadaa daraaddaree ka'ee daarii kanatti bootaan irraa hafu hababaa geexii garaagaraallee ni kaaya jechuudha. Gatiin caamaa matsaaf maraddaraa kana namoonni barbaadanii gatiin kun birrii 20,000 jechuudha. Matsaaf maraddaraa yookiin ammoo meeshaa aadaa irratti geexii garaagaraa irratti daradaratan kuni gatiin isaa 20,000 jechuudha. Isinillee hin beektan waan ta'eef. Itti aansee gara dressingii isin geessa. Dressingii bira yoo isin geessu, dressingiin keenya kun akkuma asii achi isaa meetira 1.20 jechuudha. Akkuma isin argitan kana madaddaraa qabda jechuudha. Madaddaraa boorsaa haa ta'u, boorsaa illee hin qabatte, boorsaa iyyuu haa ta'u, koosmoo garaagaraa haa ta'u isa qabdi jechuudha. Akkasuma masaabaan isaa haa xiqqaattu malee tan sharaataatii qabdi. Xiqqishumaan tunu tan sharaataatii qabdi. Meeshaan zulaa maashoo quality dha jettan lafatti osoo hin taane dhugaa dhugaa jiru jechuudha. Akkuma isin argitan kana gubbarraa kaasee hanga jalaatti gadi masaabaa meeqa qaba? Masaabaa afur qaba jechuudha. Masaabaan arfanuu kan boota biraatitti dalagan osoo kan harkisanii keessaa gadi bu'a. Kan nu biraa garuu san sharaataatii qaba. Akkuma isin argitan kana meeshaaleen hin miidhamu. As baasaa fi achi deebisaan isaallee nama hin dhibu jechuudha. Argitanii haaluma salphaadhaan qubuma tokkoon as harkisanii. Kana osoo jedhu meeshaa original qualitydha jechuudha. Gatii irrallee kino guutuun isaa kan sharaataati irraa kan dalagame jechuudha. Maashaallaadha, namatti tola. Rabbi nagaan itti si haa galchu. Isinillee warri dalagataa jirtanillee akkanuma isiniif dalaga jechuudha. As birallee masaabaa guddaa jira jechuudha. Inni kunillee kan koosmoo garaagaraa keessa guuratanii waanuma abbaa waan barbaade keessa guuratan. Inni kunillee kan sharaataatidha jechuudha. Akkuma isin argitan kana mastaawotiillee haala kanaan dalagamee jira. Wombariin isaallee kinooti jechuudha. Haaluma salphaadhaan kinooti as biratti akkanatti bareeduu ni dandeenya jechuudha yookaan miidhaguu ni dandeenya jechuudha. As keessaa kan inni fayyadamatu. አልቋል በቃ። Nama akkanatti miidhaguu ni dandeenya jechuudha. Gatiin dressingii kanaa meeqa yoo jettani, gatiin dressingii kanaa sa'aatii ammaa kana 35,000 jechuudha. Gatiin dressingii kanaa namoonni dalasiifattanillee ni beektanii. Kan 40,000 illee ni jira. Garuu garaagarummaan isaa dardaraan isaa irratti. Itti aansee kitchen cabinetii kana jechuudha. Kitchen cabinetiin kun akkuma isin argitan kana bal'inni isaa meetira 1.60 jechuudha. Akkanaa isaa illee kinootii akkuma isin argitan kana madaddaraa qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana madaddaraa isaa inni kuni wanta akka qimamii garaagaraa yookaan wanta tokko tokko irra fayyadaman kanaaf kunillee jechuudha. Inni kunniin ammoo meeshaa mul'isuu hin barbaanne hin jiran, isa sanniin kan keessatti fayyadaman jechuudha. As biraan illee kun akkasuma jechuudha, balbala lama gara isinillee balbala lama, asinillee balbala lama, as biraan madaddaraa goonee fi akkasuma immoo bootaa meeshaa itti dhiqan jechuudha. Argitanii sibiila kanaan akkasii hojjanneetu jira jechuudha. Inni kun bootaa meeshaa itti dhiqan jechuudha. Akkuma isin argitan kana kinooti bootaa meeshaa itti dhiqanii jala isaatitti illee jechuudha. As keessaan jechuudha bootaa erga itti dhiqanii ka'anii kan baasu jechuudha. Kinooti bishaan ka baasu jechaadha. Itti naqnee laalleeti jechuudha, saniif jiidha. Duuba deebi mangisti. Akkuma isin argitan kana bootaa qoshashaa baasuun jechuudha. Kunillee kan gana isaan akkanatti walitti hidhamu. Inni kunillee gana hidhama jechuudha. Inni kun mana erga galee booda alarratti kan baasu alarraa fi girgiddaarra kan godhan jechuudha. Inni kun asii godhamu miti. Asii godhamu guutuu kinoo haala kanaan goonee fi fixee jira jechuudha. Taansee as biratti illee akkasuma balbala qaba jechuudha. Kinooti. Dagalee jedhe. As keessatti illee balbala qaba jechuudha. Wantoota tokko tokko wanta mul'isuun barbaanne keessa kaa'atu jechuudha. Inni kun guutuun tasharaataatiin dalagame argitanii. Kunneen guutuun tasharaataatiin dalagame, sanuma haala salphaatti banamuudhaaf yaalama. Tasharaataatiin dalagame jechuudha. Akkuma isin argitan kana kitchen cabinetii akkana bareedduu fi hedduu namatti toltu tana gatiin isii sa'aatii ammaa kanatti namoonni dalasiifachuu barbaadanii birrii 55,000n haala salphaatti isiniif dalayna jechuudha. Gatiin isii birrii 55,000n haala salphaatti isiniif dalayna. Namoonni dalasiifachuu barbaadan koottaatti dalasiifadhaa isiniin jedha. Isiillee guddoodha. Akkuma isin argitan kana maashaallah haalaan bareeddii, originalidha. Namoonni dalasiifachuu barbaadan koottaa dalasiifadhaa isiniin jedha. Partitionii qiwaamii homaa homaa waan ta'e madardaran keessa kaa'atanii. Designii isaa namoonni barbaadan designii akkaataa isin barbaaddanii anatu isiniif erga isiniin jedha. Isin isinirraa kan eegamu keessaa na dubbisuu qofa isiniin jedha. Ittaansee firiijiidha. Firiijiin kun Ignasiidha. Firiijii Ignasii kana namoonni hedduun carraa kana fayyadamtaniirtanii, inni kun ka suuqarraa osoo hin taane dirijjiita irraa kan bitamu firiijii originalii fi qualitydha. Waastinnaa yeroo dheeraa qaba. Akkasuma firiijii qualitydha jechuudha. Ignasiin kuni maashaallaadha. Kan dirijjiitiiti malee kan suuqarraatii miti. Isa kanallee isinitti mul'isaa banee. Akkuma isin argitan kana maashaallaadha. Baay'ee bareedaadha. Maraddaraa isaati kuni. Keessi isaallee Siin banamu bakka adii. In mul'atu, bakka naa banamuu hin danda'u, kanatu qabee jira jechuudha. Walumaa galatti firiijiin kun sa'aatii ammaa kana namoonni bitachuu barbaadan kan gatiin qannasullee ni jira. Kun garuu kun kan dirijjiitii waan ta'eef namoonni bitachuu barbaadanii birrii 70,000 jechuudha. Itti aansee TV standii isinitti mul'isa. TV standiin kun meetira 2 jechuudha. Akkanaa isaa meetira 2 akkuma argitan kana masaabaan isaa hunduu kan sharaataatidha akkuma kaanii jechuudha. Bitanii guutuun isaa kan sharaataatidha jechuudha. Akkanaa isaa meetira 2 jechuudha. Gatiin TV standii kana namoonni jechuu barbaadanii birrii 30,000 jechuudha. Namoonni jechuu barbaadanii sa'aatii ammaa kanatti gatiin isaa birrii 30,000 jechuudha. Isiniif dalagna. Itti aansee televezyiiniidha. Televezyiiniin kun abbaa inchii 43ti jechuudha. Televezyiinii hedduu originalii ta'ee fi qualitydha jechuudha. Akkasuma screeniin isaallee doubleiidha. Gatiin televezyiinii kanaa bichaan jechuudha. Osoo meeshaan dabalateen 48,000. Akkasuma dishiilleen dishii guddaa televezyiinii hanga 5 danda'u ta'e. Kun fidaa. Kun dishii guddaadha. Meeshaa isaa Xiqqittiin kana sanallee wajjin akkasuma deekiin isaallee originalii ta'e jechuudha. Meeshaan isaa guutuun originalii ta'e kana walirratti birri 8,000 kan gatiin isaa qannasu hin jira jechuudha. Yoo inni kun originalii hin ta'ini gatiin isaa ni qannasu jechuudha. Akkasuma dishiin kun illee yoo xiqqaa ta'e gatiin isaa ni qannasa. Akkana walirra 8,000, televezyiinii 48,000 isiniin jedha. Ittaansee jimpaasiidha. Jimpaasiin kun dhedheeraa isa kanaa fi isa kana qabate kana walirratti 11,000 jechuudha. Kan gatiin isaa qannasu ni jira. Inni kunillee originaliidhaan jechuudha. Akkuma isin argitan kana dhedheeraa kinoo kana jechuudha. Argitanii isa kanniinin jechuudha. Gatiin isaa birrii 11,000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan ittaan eeleen buddeenaallee akkuma isin argitan kana. Eeleen kunillee akkuma isin argitan kana eelee duraan isin beektan jechuudha. Aluminiumidha. Gatiin isii sa'aatii ammaa kanatti birrii 14,000 jechuudha. Jalli kan komodiinoo qabu kana. Itti aansee baatiraadha. Baatiraa daabboo ikoosaniidha. Ikoosaniin 30,000 ture, amma garuu hin jiru jechuudha. Namoonni ikoosanii barbaadanii ikoosaniin badee jira, kan biraattu jira. Yeroo sanitti 30,000 ture jechuudha. Dhiyoo tana jechuudha turee jira. Namoonni bitatan 30,000 30 ture. Itti aansee maandajaa kana jechuudha. Maandajaa hadiidaa kana gatiin isaa birrii 5,500 jechuudha. Rakabotiidha. Akkuma isin argitan kanatti rakabotiin kun duraan ture. Wallahi. Rakabotiin kun dura ture, amma hin jiru waan ta'eef gatii isaa isinitti hin himu. Sufraalleen gatiin isaa isinitti hin himu. Meeshaan jirra hin jirra isinitti hin himu jechuudha. Gaatoodha. Akkasuma itti aansee saanii kun ka dishiiti jechuudha. Meeshaan kun meeshaa dishiiti jechuudha. Akkuma isin argitan kana itti aansee saanii kana jechuudha. Meeshaan isaa kan ittiin hidhamu ishee. Saanii ruuzaati jechuudha. Saanii ruuzaa originalii ta'e jechuudha. Hadiidaa kana jechuudha. Hin qabdi. Maashaallaadha. Akkuma isin argitan kana saaniin kun 15,000 ture, amma garuu hin beeku jechuudha. Sa'aatii kana 18 ta'uu mala, 17 ta'uu mala, dura 15,000 jechuudha. Akkuma isin argitan kana inni kun asirra hidhamuun hinooti. Haala isin argitan kana asirratti hidhama jechuudha. Kennarraa akka isin argitan kana fakkaata. Kana qofaa miti, majlisni illee hin jira. Viidiyoo yoo nagaa itti isiniif qaxxalaa yoo naaf hin kenne asumaan nagaatti isin jechuu barbaada.